Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أيها الإخوة والأخوات، أيها المشاهدون في الداخل والخارج. Har'a Rabbi ganda ajaa'ibaa nu fide. Mee waa'ee ganda kanarraa eentu nu dubbatare, warra sirritti ganda kana beeku? Sheekh Mahammad, walitti qabaa majlisaa aanaa Gooroti, isaanii ganduma isaanii keessa Rabbi nu fide. Mee isaanumti irraa haa dubbatan. Har'a eessa nu fiddanii, Sheekh Mahammad? Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Gandi kuni ganda aanaa Gooroo jala jirtu, ganda Cirracha Taadiraa jedhamti. Gosadha goonni keessa hojjetti kuni. Daangaa walii sorra jirti gara sirraani. Akkasitti egaa ajaa'ibaa, daawwan namatti tolaa. Uummanni keenya nashaaxaa qabaa, namatti tolaa. Kanaaf ishii nashaaxaa keessa tulee jamaan baay'ee sallamaa walillee jira. Mee warra sallame kana ajaa'iba kasaanii kana barbaanna. Nama meeqa sallamee, akkamis sallame jedhe. Abbaa warraa tokko dubartoota lama qabaa, ilmaan 13 qabaa. Allahu akbar. Naannoo nama 16tu. Allahu akbar. Allahu akbar. Uummanni kaanis immoo akka tattaaffii fedhii qaba. Kanaaf inshaallah baqa kheyriidha, oolmaan keenya kheyrii fakkaata jechuudha. Dhageessan egaa ummata keenya, ummata godina Kibba Lixa Shawaa, warri biyya keessa jirtan, warri ala jirtan, kunoo sheekota gurguddaa, warra hangawoota majliisa aanaa Gooroo waliin jirra. Ka duraa Sheekh Mahammad Haji Usmaanii, itti aanee Huseen Aadam, walitti qabaa boorditi. Asiin immoo kunoo Sheekh Nuuraddiin tas jira. Walitti qabaa majlisa magaalaa Kurraati na fakkaate isaani. Ka itti aanan immoo eenyu jennaan? Yaasin Haji Usmaan. Sheekh Yaasiini ka itti aanu. Kan magaalaa Gooroo isaanii Ahmadiin isaan. Ka magaalaa Gooroti Sheekh Yaasin. Ahaa, walitti qabaa majlisa magaalaa Gooroti jedhani. Isaan Haji Abdul Fattah. Haji Abdul Fattaan itti aanadha kunoo. Isaan illee miseensa Sheekh Hamzaa. Isaan kun miseensa Sheekh Hamzaa. Ahmad Jawaar. Shabaabni qeerroo willee walakkaa jira. Ahmaddiin Nagaash jedhani. Illee miseensa majlisaa. Kunoo asiin immoo tokkollee kunoo aci barbaariin tokko hin jirani, asii kaka beekaman Sheekh Muhiddiin takka, warra ammayyaa bakkuma fedhanitti argamani. Ka itti aanu immoo Sheekh Badru, isaan maaliin majlisa keessatti maal qaban? Ittaanaa majlisaa. Ittaanaa. Ittaanaa majlisa magaalaa Gurraati. Aanaa Gooroo. Aanaa Gooro, Allahu akbar. Majlisa akkuma jirutti fe'atee as dhufe ganda kana, waan ajaa'ibaati. Rabbi isaan haa milkeessuu, juhudii ajaa'ibaatti jiranii, uummata keenya du'aa godha. Waan kana isinii dabarsinuuf na argaa na dhagaafi miti. Uummanni godina Kibba Lixa Shawaa. Gaddaa inni yadhee jette, baarakalla, Rabbi si haa barakachiisu. Mee islaaminaa kana of qofaa himiti, ka itti seente lubbuu hedduu fudhattee itti galte, maal irraa argitee, maal xiinxaltee? Silaa duraan amantii Ortodoksii moo Pheenxee turte? Ortodoksii. Ortodoksii turte. Maal argitee, maaltu mee islaaminaan kun maaliin Ortodoksii kana caala jettee yaaddee as seente? Ani wanti sirriitti itti gammadee seeneef irra caalli isaatu xaharumaan wadda'atanii deemuun isaatu sirriitti waamee qarraayyuu nama jedhaa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Achiisee itti gammadee jechuuf hin jedhu. Bareeda, subhaanallah. Amma argitanii, mahaasinni islaamaa kun argitanii, mahaasinni yookiin dalagaan haalli ummata islaamaa kun, amma obboleessa keenya kana namni isa waame islaaminaatti himanii, kootuu kanatu caalaa, ka atirra jirtu dukkanaa jedhaniini toon ta'in, mahaasina siimaa bareeduma islaamaa kana argeetuma islaaminaa jaalate jechuudha. Argitanii, islaaminaa inni waan isa gubbaa isaa argee jaalatetu ka keessaa isa xahaarse jechuudha. Islaaminaan gubbaan akkuma xahaaraa akkanaa kana jaalatu, keessanillee Rabbii fakkii hin qabu. Rabbii uumaa gurguddaa kana, ka Rabbiin la khalqu samaawaati wal ardi akbaru min khalqi naas jedhe. Uumaa samii kanaaf fi uumaan ardii kun uumaa ilma namaa caalaa yoo xiinxalan. Rabbii samii guddaa misoosoo malee dhaabe kan ardii akkanatti diriirse kanatu xahaaraa inni zaahira ummata gabroota isaatiin jaalate kana ergamtoonni irra barsiisan sana obboleessi keenya laalee islaaminaa jaalate jechuudha. Rabbi keessa isa haa xahaa. Maalirraa Rabbi isa xaasereera? Xaaraa zaahiraatiin sababaa godhee Rabbi. Xahaaraa keessaa kan namni dhakaa, muka, taabota, malaayikaa waan adda addaa uumaa kana gad deebi'ee gabbaru. Kanarraa isa qulqulleessee eessatti isa ceesisa argitanii? Xahaaraa zaahiraa gubbaatiin xahaaraa keessaa tokkichummaa Rabbii ka isa malee waan biraa hin gabbarre, ka isa malee waan biraa hin kadhanne, kara tokkichummaa isaatti Rabbi isa qajeelche jechuudha. Mee obboleessi keenya ofii qajeeltee Rabbi kanatti si qajeelchee, tokkichummaa Rabbii kanatti si qajeelchee ka'ee eenyuun immoo fudhatteet kara islaamannaa seente? Beeksisaba meeqa? Beeksisaba 15 jedhamudha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beeksisaba 15. Bismillah, alhamdulillah, salatu salam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. يا شيخ إبراهيم، هذا اللي أرسلت لنا مشروع تفطير الجمعية قامت بتجهيز إفطار 60 شخص اليوم، والباقي 180 شخص بكرة إن شاء الله في 3 مساجد نفطر الناس بإذن الله تعالى. التفطير هذا كما ترون موية وقبلها بالتمر ولحم وكسرى أو لهو حق إثيوبيا. هذا أكلات يعني درجة أولى. بارك الله فيه الذي قام بهذه التفطير وجزاه الله خيرا. نسأل الله له أن يثيبه أجرا عظيما. وكذلك كما تعرفون في إثيوبيا بلاد الحبشة فيها قحط، فيها حروب، الناس عندها الظروف صعبة جدا. بارك الله فيكم الإخوة في المملكة في منطقة قسيم، بارك الله فيكم يا فاعل الخير، جزاكم الله خير. وفطرتم اليوم 60 شخص بأكلات ممتازة، نسأل الله أن يثيبكم أجرا عظيما، وكذلك ندعو الله لكم بالأمن والأمان وسعة الرزق والتقوى والإيمان وصلاح النية والذرية. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وجزاكم الله خيرا. نسأل الله لكم التوفيق والسداد. هذا في مسجد عمر بن الخطاب صار هذه مشروع الإفطار، وجزاه الله خير الوسيط عضو جمعية الخيرية التعاونية شيخ إبراهيم، جزاك الله خيرا. وفائل الخير صاحب الأخ اللي قام بهذا مشروع تفطير، نسأل الله أن يبني لك في جنات الفردوس الأعلى القصور. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.